ஐயே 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 அக்கமி நக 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 ஃபையா ஜர்த்து சேனமே அக்கமி நகையா ஃபையா ஜர்த்து சேனா வலிங்கயா மே ஃபச்சாசா வான் ஜஜப்து ஹாசோவ்னா dhaamsi kun akkinni namaan ba'u barbaanna qoqooda waliin gayaa taateewwan torbaan kana Oromiyaa keessatti taatee fi akkasumas waan ODP fi ADEPAan itti jiran irra waan tokko lama sadii haasawa barbaanna. Waan takka lama sadii haasawa feena gaggabaabsaa deemna jechuun yeroo baay'een dheeressa sa'a takka gaditti yookaan ammoo daqiiqa 45 gaditti fixu yaala mee sheer godha waliin gaya waan haasofnu kana akka namni dhagahu barbaanna. Jalqaba waan haasawu kana kadiroo maaliif haasoftaa namni hedduun naan jedha. Ani jechuun yeroo gari waan haasawu kana dhiisullee barbaada. Odeeffannoo kayyoo walitti qabullee yeroo narra fudhata waan namni na ergu hundaayyuu nama na ergu keessa keessan deemee dubbisa. Yeroo odeeffannoon kun ammoo hir'uu taate odeeffannoo kan argachuu fi yoo gari karaa meseenjeriitiin karaa qunnamtii adda addaatiin odeeffannoo dabalata argachuu fi maddeen qabu hedduu gaafadha. Yeroo hedduu narraa fudhatu waan kan dhiyeessuu fi jechuu walii qindeessuuf. Anilleen hojii mataa kiyyaallee hin qaba. Waan ittiin jiraadhullee hin hojjadha. Yoo gari dhiisullee barbaada garuu namni hedduun ammoo ati maali waanum kana full time godhattee abiyyi arrabsuu full time hojii godhattee waan arraba yookaan ammoo waan bada haasa'u malee waan gaarii tokko kabiyya wa buusa yookaan ammoo kabiyya kan dura deemsisa dubbachaa hin jirtu naan jedhani. Sun akka abbaan itti ilaalu ani akka kiyyatti wanni waan kan hojjadhuu fi waa takkaaf hojjadhu waa lamaaf hojjadha. Tokkoffaa ammaan tan haala amma kan jirutti miidiyaan biyya Itoophiyaa yookaan ammoo sila miidiyaan naannoo Oromoo meeshee ergodha. Odoo miidiyaan cimaan jiraate waan gosa nu haasofnu kana miidiyaa mootummaa gubbaatti yookaan ammoo OMN gubbaatti sirriittuu haasa'ame wanni an barbaachisuuf hin jiru hin haasa'u ture. Odeeffannoon gos kana miidiyaa mootummaa gubbaatti hin dhiyaattu miidiyaa mootummaa yoo uummatii amboo gabbahee falmii godhate kashlabbeettu hiriir bahee jedha. Yoo uummanni Harargee gaafii dhugaa gaafate warra jechuun mootummaa balaaleffatu malee warri guddaan kan deeggarutti duub jira jedhee busheessa. Yoo uummanni gaafii dhugaa gaafii misoomaa gaafatee yookaan ammoo yoo magaalaa keessatti warri alagaa izeeman aabini Oromoo gubbaatti badii gurmeessite kaavireejii waan takka hin jiru namni waan san dubbate hin jiru jechuudha. Kanaaf wanni an dubbadhuu fi bakka qaawaa jiru kan miidiyaan Itoophiyaa guutuu hin dandeenye. OMN dana ta'etti bilisummaa qaba. Waa'ee hedduu seerii Itoophiyaatiin bulaa. Seerii qondaala biroodkaastii Itoophiyaa OMN irratti hojii waan irra ooluu fi OMN dana akka barbaadutti gabaasuu hin danda'u. Meeshaa ergodha. Kanaafi bakki qaawii jiru kanatti bakka seeleen jirtu kana seelee kan guutuu fi akka uummanni Oromoo lamuu of hin daganne yookaan ammoo odeeffannoon kun odoo jirtu odeeffannoo kan argachuu dhabaa fi akka hin miidhamne odeeffannoo jechuun humna. Odeeffannoo jechuun yeroo ammaa kanatti siyaasadha. Odeeffannoo jechuun yeroo ammaa kanatti waraana. Oromoon waraana odeeffannootiin dubatti hafuu hin qabu. Waan beennu waliin geenye, waan beennu wal dhageessifne, carraalee miidiyaan hawaasummaa nu uume kan akka sooshaal miidiyaa kanatti fayyadamne uummata keenya jechuun dadammaqsu, ijaaruu, gurmeessu waan ta'e hojiin nu hojjannu jechuudha. Wanti warri Oromoon jaalanne alagaan OMN kan cufamuu jedhamee isaan halkanii guyyaa wacaa jiraniif miidiyaa 50 keessaa yookaan ammoo miidiyaa 60 keessaa kan warri qabu keessaa OMN tokkochi sagalee uummata Oromoo tahee
waani quuqaa Oromoo dhageessiseef yookaan ammoo waani rakko Oromoo dubbateef sagale Oromoo waan ta'eef Oromoo ukkaamsuu barbaadan jechuudha. Bardurii Oromoo nyaatamu gaafa harma muraa calanqoo, gaafa harka muraa dhiifama aanolee, gaafa ijjecha calanqoo, calii calanqoo lolaa hagam godhame Oromoo waliin dhageenye wal quba hin qabu ture. Baramma jechuun sooshaal miidiyaa kanatti odeeffannoo waliin gahuun ammoo iyyuu dirqama Oromummaatti dirqama nuu qabnu. Kanaafi odeeffannoo waliin gahuu danda'uu qabna. Odeeffannoo faffacaasuun barbaachisaadha. Uummanni kennuuf hin daganne. Mee waan kan qooda jechuun yoo itti amantan taate odeeffannoo qoqooduun wanni nu barbaachiseef yookaan wanni anaa sa'uufi fedhii waa haasa'uu qabaadhee yookaan ammoo amal waa haasa'uu qabaadhee otoo hin taane dhugaa jirtu Oromoon akka inni beekuufi. Kanaaf waan dhugaa jedhee ayi yaadu yookaan ammoo odeeffannoo namni kennu qub qabaachuu qabaa jedhee ayi yaadu odeeffannoo kana akki namaan baatuuf yookaan ammoo odeeffannoo kana akki namni dhagahuufi dubbadha jechuudha. Cunqursaan yookaan ammoo namni daba asirratti yaadu hama asirratti yaadu yeroo hunda yoo si malaatus ukkaamsuudha jedhee habtaa mulamuu gaaf dhiyoo OMN gubbaan waliin dhiyaan dubbate waan gaarii tokko jechuun nam qaabsise. Namni tokkini hattuun jalqaba yoo dhufe mana hatuu barbaadu haadha warra yookaan abbaa warra yookaan ijoollee namman keessa jiru ukkaamsaa jedha afaanidhaa jedha hattuun jalqaba. Akka ollaan si dhagahee si hin birmanne si ukkaamsaa jedha. Dubartii tokko yoo buutuu deemanii jalqaba dubartii gubbaatti odoo hin bunneen duratti dubartii buutuu deeman sun afaanidhanii jedha. Akkishiin iyyattee namni bira hin dhageenneef. Akkishiin namni bira hin dhageenneef. Afaanidhanii jedha. Namni akka hojjetu kan nama ijjeessu tokko odoon ijjeessinu jalqaba odoon dhahinu nam suni afaanidha jedhe. Akki namni sun jechuun iyyatee namni bira hin dhageenye fi waan akkasitti deemaa jedhe. Duuba wanni ammoo OMN gochaa jiran kunillee akka Oromoo iyyaansisii jechuun Oromoo walii dhageettee walii hin birmanne yookaan ammoo akka Oromoo bira hin dhageenye Oromoo ukkaamsuu fi sabaaf sablammi sagalee hin qabne. Akka goo qimaantii sidaama sagalee warra ukkaamsuuf jedhee dubbate. Anillee wanni an yaadaa jiru Itoophiyaa keessa sagaleen Oromoo akka malee ukkaamamee jira. Keessattuu miidiyaan Oromoo kan mootummaa jedhaman sagalee uummata Oromoo ukkaamsee akka uummati bulchiinsa ammaa kan aamin jedhee fudhatee jalatti bulu yoo mootummaan kun daballee tolallee hojjetee akka Oromoon sagalee qabaatee hin falmanne godhuu barbaadan jechuudha. Warri waan kan daawwatan nam 430 jira. Mee yaadi kana yoo jaalattanii waan kana akka namni bira dhagoo barbaaddan sheer godha. Waliin gaya jechuun yoo isin sheer hin goone yoo isin jechuun hin qoqoonne an guyyaa guyyaan haasawan faayidaa maatuu hin qabu jechuun. Kanaafuu miidiyaa Itoophiyaa keessattuu miidiyaa Oromoo biratti hanqinni guddaan agarsiisa waan jiruufi OMN illeen seera biroodkaastii biyyi sun baaste waan jiruufi duulii guddaa warra jiruufi akki barbaadetti walabummaa yaada gosnu argannu kana yoo mirkanaa'e malee. Dabarsuu hin danda'u. Nu ammoo jechuun Itoophiyaa al waan jirruufi seerii mootummaa Itoophiyaa irratti hojiirra oolu sagalee uummata diigaa yookaan ammoo jechuun sabaaf saba walittuu kaasa waan tokko illee hojjannu waan dhugaa waan beennu uummataaf dhiyeessina. Kanaafuu nu walabummaa qabna walabummaa dubbachuu walabummaa waan dhageen uummatatti himu waan qabnuufi uummati akka inni kan dhagayatu an kanaafi waan kana halkanii guyyaa godhe. Waan kana halkanii guyyaa haasawaa jechuudha. Kaffaltii addaa jechuun akka namni garii haasawu mootummaa yookaan qaamii bira naa kennee otoo hin taane waan beeku uummataan gahuufi jechuudha. Uummati odeeffannoon humni waan taateef odeeffannoon meeshaa waraanaa waan taateef yookaan ammoo odeeffannoo waan nam jajjabeessuu fi waan kan dhagayan akka isaan of jabeessan akka isaan of qopheessanii akka diinii isaanii hadiyyoo hin malanne godhuufi kan dhiyeesse jechuudha. Kan eegi jedheen dubatti waan namni dhagahe waan odiiffitii fi waan adeeffan itti jirtu tokko lama isinitti himuu deema. Maalti ta'uu deema waan jiru dhageeffadha. Waan odeeffannoo qabirra kan isinitti himuu. Takkaffaa waan adaamattuu tahee wanni adaamattuu tahee waan akka malee hamaattuu tahee adaamaa keessatti guyyaa mormiin dhiyoo tana jechuun mormii eegi Jawaar Mohaammed. Sekiriitiin isaa haa kahuutii yookaan ammoo halkaniin koota bayaa bira jedhame achiin duba waraanii man isaa marsuu eegaleen dubatti adaamalleen akkuma magaalaa Oromiyaa kamiyyuu hiriira namni bahee jechuudha. Hiriira namni bahee kana keessatti hiriirri kun adoo hin bahee min duratti akka malee qophiin guddaan godhame
Qophiin guddaan godhame kun laf jalatti waa lama gubbaatti networkiin hannaa ODP keessaa fi ADP abinii fi izeemaa keessattu dhaabate. Networkiin kun inni tokkoffaa saamichi lafa gubbaatti hundaa'e. Saamichi lafa gubbaatti hundaa'e lammaffaa ammoo caasaalee sirna nafxanyaa durii yookaan ammoo kan ilmaan kana siyaasaa olaantummaa Habashaatii fi akkasumas olaantummaa Itoophiyaa gubbaatti hundooftee yookaan amantuu ijoolleen izeemaa wal ijaaruu gubbaatti hundaa'e jechuudha. Wanni kun lamaanuu waggaa tokko olii fi Adaamaa fi magaalota Oromiyaa hedduu keessatti deddeebi'aa magaala Oromiyaa hedduu keessa naannawaa ture jechuudha. Waan kana warri odeeffaa gurmeessaa turanii waan kana warra izeemaatii fi abinii wajjin ta'anii godhaa turan. Waan kan yeroo isaan godhaa turanitti mootummaan Abiy Ahmediiti fi bulchiinsi magaala Adaamaatii fi mootummaan Oromiyaa odeeffannoo gahaa qabaa ture. Ammoo tarkaanfii fudhachuu fi fedhii hin qabani ture. Waan kan warri intelijensii keessaa jechuun yookaan warri nagayaatii fi tikaa kan mootummaa Itoophiyaa yoo waan kan hojjetu warri odoo beekanii callisaa turanii jechuudha. Waan kana tokkoffaa karaa ODP-tiin ODP keessa warri jiru ijoollee saba biraa keessattuu ijoollee saba Amaaraa kan Oromiyaa keessa dhalatanii afaan Oromoo beekanii kan ODP keessa seenanii amanamoodhaa jedhee warri tikaa jabeessu kan Abiyyiifaatii jabeeffatanii qabatan maal jennaan isaan amanamummaa yookaan ammoo Oromoorra sodaa qabanii uummata Oromootii fi yookaan Oromiyaaf amanamummaa hin qabanii Oromoorra sodaa waan qabanii fi warra tikaa kan federaalii keessa jirutti rarra'anii uummata Oromoo miidhaa akkasii yeroo ofii lubbuu ofii dheereffachaa turan. Kan lammaffaa ammoo neetwoorkii gunaa yookaan ammoo kachachala takkaayyuu musinnaa lafa gurguruuni warra akka malee beekaman. Lafti ammaa kana wanti akki malee gurgurama gatii baasaa Finfinneellee, Adaamaallee, Shaashamanneellee, Gobbattillee, Asallaallee lafa magaala Oromiyaa kan qote bula irraa gurguruuni lafa kan kabitachuu danda'u warra sabbiraati. Keessattuu warra karaa Goojjamee fa'aa irraa dhufan kan Amaaraa kan wal gurmeesse warra magaalaa keessa jiran. Yeroo ammaan tana gurgurtaan lafa saamichi lafa Oromiyaa keessa kan maastar pilaaniiti olitti ufiniinaa jira jechuudha. Wanni kun jechuun lafa jechuun yeroo ammaa kana madda galiitii mootummaa fi madda galiitii ODP-tii madda galii guddaa warra aangaa'ota ODP-tiidha jechuudha. Warri kanattu ka jalqabaayyuu ODP keessatti hundaa'ee seelii godhatee ka guna yookaan ammoo ka chachala yookaan ammoo musinnaa gubbaatti dhaabbate warri kanattuyyuu lafa gurgurachaa bahee jechuudha. Warri kanattu jechuun saamicha kana finiinsaa bahee jechuudha. Warri kunin mattaayaa fudhachuuni yookaan malaammaltummaani yookaan kachachalaani gunaa fudhachuun lafa kan yoo gurguranii seelii guddaattiyyuu ODP keessattu jaarame olaantummaa guddaa qabatanii olaantummaa kanattu fayyadamuuni warra saba biraa ijaaranii gurmeessanii lafitti gurguranii akkasiin wanta dadhabsaa turanii nageenya Oromiyaa warri sabbira kan magaalli keessa jiru qawwee akka hidhatamu nagada qawwee keessatti gareen humna tikaa Oromiyaa keessatti hirmaachuun warri Oromiyaa keessa jiru meeshaa waraanaa akka argatu akka gurmaa'u akka saamicha lafa bifa qindaa'een godhuu fi akka jechuun warri Oromoo ammoo qawwee hiikkatee gurmaa'insi dhabee dadhabu godhamaa ture. Maaliif? Oromoo waan laftiisaa barbaadamuuf Oromoo waan akka inni jabaatu hin feene fi yoo Oromoon jabaatee gurmaa'e lafisaa ittifachuu danda'a. Siyaasa isaa, bu'aa isaa, fedhii isaa ittifachuu waan danda'uu fi saamtonni lafaa kun inni hattoonni izeemaa fi abinii fi akkasumas warra saba dadda wajjin gurmaa'an saamuu waan hin dandeenye fi waan kan gubbaattu hojjechaa turan jechuudha. Odoo wanti kun dhoohinuun duratti iyyuu saamichi lafa kun akka malee waan finiine fi manneen 6,000 olitti seeraa alaan magaala Adaamaa keessattuu ijaarame. Ji'a 2-3 gaditti
manneenakum jahaa'oli abbootiin qabeenya adaama hin jiraanne bakki biraa Finfinneerraa Goojjamirraa dhufanii manneenakuma jahaa'oli ijaaranii warra saba biraa naannoo biraa irra fidanii qubachiisanii warra minjaareefaa naannoo amaaraa irra qubachiisanii maallaqa kaffalaafii turan. Manneen ijaaramu warra kamittu ijaaru? Warra adaamaa hin jiraan. Warra kamiidha? Warra saba biraati. Warra kamiidha? Warra neetworkii guna ODP wajjin qabu. Warra neetworkii kachachala yookaan ammoo malaammaltummaa warra mataaya ODP irraa guurratu gurmaayanii mana kuma jahaa ijaaranii qopheessanii naannoo biraa irra fidanii magaalattu galchaa turan. Kun ammoo faayidaan isaa maalidha? Tokkoffaa maali waan faayidaa waan kana dhageeffadha? Tokkoffaa lafa Oromoo qabeenya Oromoo saaman. Lammaffaa baay'ina uummata sabu warraa ka magaala keessa jijjiiran. Sadaffaa fidannoo dhufu gubbaatti akka Oromoo magaala keessatti moo'atam. Oromoo magaala keessatti moo'atame tarii warri magaalaa kunin magaalii Oromiyaa akka naannoo Amaaraa jalatti bultu yookaan ammoo chaartarii ta'anii akka of danda'anii bulchiinsa mootummaa Oromiyaa irraa addi ta'anii bulchanii magaalii akka Adaamaa faati maqaa ofii durii Adaamaa irraa Naazireetitti deebi'anii magaalii akka Bushooftuu faati maqaa ofii duriitti Debre Zayitiitti deebi'an maqaa warra kanaaf xeenyaan baastaf jechuudha. Debre Zayitiitti deemanii bulchiinsa magaalaa godhatanii afaan hojii ammoo Oromiyaa magaalaa keessa baasanii afaan Amaaraa afaan hojii godhatanii yookaan ammoo jechuun itti gaafatamummaa warraayyuu jechuun naannoo biraa jala godhachuu fi kan isaan itti qophaa'anii hojjatamaa ture jechuudha. ODP'n waan kana akka malee beektii jechuudha. Waan kana qindeessuun hangafummaan kan hojjechaa bahe koomishinerii poolisii Oromiyaa Darajjee Mul'ataa nam jedhamudha. Darajjee Mul'ataa koomishinerii Adaamaa dhiifama. Koomishinerii Adaamaa jechuu barbaade. Koomishinerii Adaamaa kunin guyyaa balaan kun dhalattu akka inni waan kan beeku hayyama gaafatee hojii irraa oolu. Inni koomishinerii poolisii Oromiyaati. Poolisiin magaalii qabuyyuu magaalii uummata miliyoonii ol qabu nam 500 jechuudha. Uummati miliyoona tokko poolisii hagam qaba jechuudha. Nam 500 kan qabu hojii irraa oolee achiin booda rakkoon kun dhalattee jennaan yeroo isi yaamanii humni barbaachisaa bobbaasuu diduuni ani jechuun nagaan kiyyarri jechuun gammachuu natti dhagahamu anna dhukkubaa hin deemu jedhee dide jechuun yeroo magaalii isa gubachaa turte koomishinerii Darajjee Mul'ataa wanni inni godhe kanaan. Isi qofa otoo hin taane warri is jalatti gurmaawan itti gaafatamaan ODP aadde Adaanechi Birraasas neetworkii Hannaa Saamichaa lafaa kan keessa jirti jechuudha. Waan tahaa jiru cancana gunaa kan keessatti warra jechuun amma dhoqqee dhiitachaa jiru warri waan kanaani xaxamee qabamee hanni kan keessa bobba'an jechuudha. Itti gaafatamaan kutaa boolee warri namni akka Salamoon Nagaashfaati itti gaafatamaan bulchiinsa magaalaa kutaa Baqataa boolee jechuun boolee Adaamaati. Nugusee Kabbataa faati itti gaafatamaan daldala Solomoon Yifruu faati warri waan kan keessatti hirmaataa ture jechuudha. Warri kunin warra bulchiinsa magaalaa Adaamaa warra ODP jechuun itti gaafatama dhaabaa warra kutaa magaalaa Adaamaa keessatti daldala to'atan daldala jechuun warra nagaadee saba biraa wajjin hojjetanii birrii fudhatanii warra lafa gurguruu jechuudha. Kutaa magaalaa Abbaa Gadaa keessatti, kutaa magaalaa Boolee keessatti akkasumas kutaa magaalota adda addaa Adaamaa keessatti warri waan kana gurmeessaa bahanii jechuun warri kunin. Gurmeessaa bahaa lafa saamsisaa Oromoo qawwee hiikachiisaa akki namni dhumatu godhame jechuudha. Guyyaa tokkotti warri minjaaree jedhu kunii fi warri qeerroo jechuun qeerroo Jawaar Falmitu jedhamanii gurmaawan kan magaala keessaa nama 26 olii ijjeessan nam 20 olii ijjeessanii jiran. Yeroo isaan nama ijjeessan kanatti lakkoofsi Adaamaa sanii olii. Yeroo isaan nama ijjeessan kanatti humni waraana ka poolisiitii fi humni waraana mootummaa yaamame yeroo Oromoon jechuun wal gargaaruuf nam ijjeefame reeffa kaafachuu lafa dhufetti yeroo Oromoo madoole isa man yaala geeffachuu dhufetti Oromoo maal godhame waraanii mootummaa irratti duulee nama bira torba ijjeese jechuudha. Yoo akkam diqqaate
odeeffannoo qabatama ammaa kan jiruun adaamatti namni 20 olii yookaan namni 27 dhumatee jira jechuudha. Ijjeecha kanaaf itti gaafatamaan ammoo koomishineera warra Darajjee Mul'ataafaa. Darajjee Mul'ataa jechuun koomishineera magaal adaamati jechuudha. Kasaamicha lafaa warra jechuun ODP wajjin tahee ka warra Izeemaa wajjin tahee warra Abinii wajjin tahee warri kan gurmeessun hidhachiisun saamicha lafaa kan akka malee geggeessaa ture jechuudha. Warri achi keessa jiran namni garii waan gaarii hojjechuu kan yaadin jira. Namni humni hin qabu gariin ammoo kan wanni kun laalee irra gara galin jira. Hagi tokkotti jechuun meerrii magaalaa suni yookaan ammoo kantiibaa magaalaa obbo Salamoon Assagid dhalataan inni nama ilu abbaa booraati. Waan danda'u dhugaa Oromoo jirtu atleast yoo waan kan jalqaballee keessa jiraatu dhugaa Oromoon qabdu karaa OBN'tiin gabbahee dubbatee jira. Dhugaa Oromoon qabdu. Koomishinar Assagid Geetaachoo jechuun hin dhiifamna godha. Koomishinar jedha kantiibaa Assagid Geetaachoo kantiibaan magaalaa Adaamaa waan jiru dhugaa jiru gabbahee dubbachuu yaalee jira jechuudha. Kaan ammoo jechuun koomishinarni poolisii Oromiyaa obbo Kaffiyyaaloo Tafarraa waan kana hambisuullee dadhabu yookaan ammoo waan kana sila ittisuullee dadhabu dhugaa jirtu gabbahee dubbachuun akka jechuun duulii Habashaan bante ka Oromoon duulee sabbiraa qaqqalee sabbiraa fixee ka jedhu yookaan qeerroo nan bira ajjeesee suni dharaa qeerroo jechuun odoo hin taane kabalaa uumee warri qeerroo gubbaattu hiriira bahee hiriira duulee warratti dubbii gara walitti bu'iinsattu jijjiiree balaa kan dhalee jedhee hagi tahee dhugaa kan qajeeltu yaalee waan dubbatsuun gaazexaan addunyaati fi miidiyaan biyyaa gabaasaa ture jechuudha. Gaazexaan addunyaa BBC nam waan inni jedhu fudhatee bahee jechuudha. New York Times faati koomishinar Kaffiyyaaloo Tafarraa qeerroo miti rakkoo kan qabu warri Jawaar deeggaruu bahe otoo hin taane warri biraa akka inni dubbatee jira. Sheer godhamee waliin gaya waan kana. Kaan ammoo jechuun rakkoon gos kanaa as qofaa miti ka dhalatte bishooftuttu dhalatee jira. Neetworkiin gos kanaa ka Abinii, Izeemaa fi ODP adeepa balaa wal fakkaatu godhanii hammeenyi gos tokkoo dhaqqabsuuf yaalamee jira. Achi qofaa miti duukamitti wanni akkasii godhamee jira. Naannoo Hararii magaal Hararitti wanni akkasii godhamee jira. Magaalaa Dirdaawaa keessatti bulchiinsa magaalaa Dirdaawaa keessatti warri saatana jedhuu fi ka gurmaa'e ka shilabboonni waanum gos kanaa godhanii jechuudha. Kun jechuun achi qofaa miti. Oromiyaa bakki biraa keessattuu naannoo Baaleetiif naannoo Arsii keessatti qophaa'uun warri waan kana badii godhe waldaalee amantii dirree waraanaatti silaa geeddaranii bakki meeshaa waraanaa keessatti kuufatanii bakki warri badii dhaqqabsu keessatti leenjifatanii balaa dhaqqabsan godhanii akka uummatii Oromoo keessatti uummatii Tuulamaatii fi Arsii walitti bu'u godhamee jira jechuudha. Kun jechuun waan dodolaattuu tahee jechuudha. Dodolaattiin bayanii bataskaana gad dhufanii yookaan warri bataskaan wajjin achi keessatti maaddeeffate dahoo godhate bataskaanii beeku baatu hin beeknu. Fanjii nama gubbaatti darbatan. Achii booda namni tokko gabbahee yookaan namni tokko bakka qabatee nama hedduu mateessee baqatee bataskaana gale. Uummanni bataskaanii bakka amantiitii jedhee marsee tarkaanfii hin fudhannee achiin booda warra achi keessa bayanii man yaalaa deeman. Warri nama deessee ofii bataskaanii dhokatanii madaayanii jechuun yaalii argatan karaatti argee jennaan uummatii jechuun dallan suni waan hamtu godhu. Wanni sun waan sila tahuu hin qabne. Achiin booda uummatii dallane warri jechuun Oromoon qabeenya sabaaf sablammii diigaa jedhamee qophaa'e wajjin tahuun dura fiiganii qabeenyaa jechuun magaala keessa jiru ka sabaaf sablammii guggubuu caccabsuu saamuu jalqaban. Kunillee waan itti qophaa'amee karoorfamee magaalaa Dodolaafaa keessattuu godhamee jechuudha. Waan itti qophaa'ee karoorfamee magaalaa Roobee Walashee yookaan ammoo Roobee Baalee keessattuu godhamee jechuudha. Seeliin kun jechuun badii biraatii fi filannoof qophaa'aa jira jechuudha. Ammaan tanatti kan isaan wanni isaan qophaa'aa jiraniif filannoo dhuftu kan gubbaatti badii kan caalu dhaqqabu. Yoo filannoo kan immoo waan taate magaalaa Oromiyaa dirree waraanaa godhuu fi magaalota Oromiyaa cufaayyuu keessatti Balaa hamaa uumuu fi qophaa'anii jiranii jechuudha. Kana wanni ta'uu jiru jechuudha.
kana wanni bala naman demo jirtachud wan kan kabadda wan kan borif odipin yo irato jatmale ufi bade oromolle ballese jijjiram kan gufachi su bala guddatu jirajachud karammo wan bra kai sanetti motujra motumman nanno amara bulchufi odipin waluda jirt wanni isa waluda jirtuf bua oromotifimit mirga sabab sablamitimit wanni isa waluda jirtu waludu miti motumman nanno amara adepan odp hude mowatejir wan kan daga share goda adepan odp hude mowatejir mataduren yada nan rataw barbadu mataduren ar barbadu ibidda ficidin dara dalti kan jede kan walitti idamun adepa fi odepa bua wan takka imbusu dara dalu deema dara bua nisa malennan warri wal intane ka amma wal ballesu fi dula wal ratti go rujiru warri wal ballesu fi dara wal go rujiru gaaf walitti dabalamelle ibiddaaf cidin dara dalti wan tokko oromo imbustu amara le imbustu biyisanille golu dem walitti bago tokkumma idaamu wanni jedhamu ammatti hin taatu jechuud laala gaafa juuni 22 bar 2019 yookaan akka herrega bashaatti waxabajjii 15 bar 2012 maaltu ture ijjecha eenyuti ijjecha warri naannoo amaaraa bulchu ka doktor Ambaacho ka Izzez Waase ka Migbaaru Kabbadee fi ka jeneraal Sa'aaree Mokonnin Finfinneetti fi akkasumas waa'ee lisaa soorama Gazaayii Abarraa ittiin ijjeefame ijjecha sunittu ture ijjecha kan godhe Birgaader Jeneraal Asaminoo Tsiggeeti miseensa hojii raawwachiiftu ADP yookaan ammoo ADEPATIidha namni kun waa'ee lisaa hojii doktor Ambaacho Mokonnin Izzez Waase Migbaaru Kabbadee akkasumas shira fonqolcha mootummaa godhuu fi Finfinnee dhufanii eenyu ijjeesan jeneraal Sa'aaree Mokonninii fi Gazaayii Abarraa ijjeesan waan kan akka inni qoratame dhugaan ummataaf bahuu fi mootummaan naannoo Oromoo Amaaraa abbaan alangaa mootummaa naannoo Amaaraa gargaarsa tekniikii yookaan ammoo forensikii jechuun qormaata yakka jechuudha saayinsii qormaata yakka mootummaan federaalitii fi akkasumas abbaan alangaa federaalii godhuuni qormaata waan suni ka ji'a meeqaaf deemaa ture kan ji'a 4 ol deemaa ture qabatee harri qopheessee uummatatti hin gabba'u ture guyyaa dheengaddaa torbaan kana keessa wiixata kana qormaati komishin ka godhe beekaa waajira haqaa naannoo amaaraa abbaa alanga naannoo amaaraa wajjin tahuuni ka mootummaan federaalii gargaarsa tekniikaa yookaan ammoo forensikii kenneef akkasumas ka walabummaa mootummaan naannoo amaaraa qorate irri gahee ka paartiin naannoo amaaraa bulchu adeeppan haa qoratamu jedhee ka bulchaan naannoo suni obbo Temesgeen Xurunee itti mallatteesse haa tahu jedhame ka adeeppan godhame har'a qormaanni suni dhumatee bu'aan isa beekamnaan gadi hin bahinii jedhame adeeppan ODP dur dhaabbatee bulchiinsi mootummaa naannoo amaaraatii fi akkasumas paartiin naannoo amaaraa bulchu Abiyyi fa'a harki micciiranii odeeppan akka waan kan hin dhiyeessine godhame jechuudha. Mootummaan federaalii haa jedhu tasirreeffadhuuti. Mootummaan federaalii ka odeeppan keessa jiru, ka adeeppan keessa jiru, ka debuubiin keessa jirtu, ka Tigraay keessa jiru waan kana akka hin dhiyeessine godhame awwaalame jechuudha. Maaliif wanni kun dhowwame? Wanni kun wanni dhowwamee fi ijjeecha gaaf suni ka Ambaacho Mokonnin, ka Izzez Waase, ka Migbaaru Kabbadeeti fi Sa'aaree Mokonnin fi Gazaayii Abarraa namni godhe Birgaader Jeneraal Asaaminoo Tsiggeetidha. Birgaader Jeneraal Asaaminoo Tsiggee
humni isa waan kana gurmeesse qindeesse karoorse akkinni raawwate percentii dhibbaa oli ragaa qabatama saayinsi yakkaatini irri waan gahamee fi wanni kun amma akki gad hin baane godhame maalif wanni kun akki waan hin baane godhameef yeroo amma kana bulchiinsi mootummaa naannoo amaaraa ka gad hafelleeni falaasama yookiin ammoo iyyuu adeemsa asaamminoo xiggee irratti hundaa'e bakkaan ga'uuf malee uf jijjiiree Itoophiyaa keessatti naga buuse jijjiirami kun akkini naga yaanca'u hin barbaadu. Warri waan kan godhaa jiru dhiyoo tana warri ijjeecha kanaan walitti qabatee hidhamani koloneel Allebel Amaaree faati hedduun isaanii wabiidhaan akki gadhiifamu manni murtii murteessee jira. Wabiidhaan akki gadhiifaman. Maaliifi warri ammaan tan jiru warri naannoo Amaaraa bulchaa jiranii ka akka Yohaannis Booyaaloo faati ka akka jechuun Ageenyoo Tashaagir Yohaannis Booyaaloo jechuun sekireteeriyaati adeeffaa dubbii himaan yookaan ammoo itti gaafatamaan kominikeeshinii mootummaa naannoo Amaaraa Ageenyoo Tashaagir faati hunduu isaanii waan asaamminoo xiggee itti godhe san in amanan jechuudha. Kanaaf yeroo ammaa kanatti yakkamtoota isaaniillee hundaayyuu bilisa baasanii yakka namni Amaaraa hojjate takka gad hin bayinii haa dhokatuuti. Yeroo ammaa kanatti rakkoon akkana gabba'uuni tokkummaa Amaaraa dadhabsa. Amaaraa walirratti duulchisa. Warri waan kan hojjate hedduun isaanii nama naannoo Gojjamii waan ta'aniifi Gojjamiif Gondarii walitti kaasa. Fudhatama nu dhabsiisa. Faannoo biratti nu jubbisiisa. Ni balleessaa jedhanii waan yaadanii fi wanni kun akka awwaalamtu yookaan dhokattu barbaadan jechuudha. Laala ofii isaaniiti nama Oromiyaa ka yakki waan tokko hin qabne yakkama godhani Jawaar Mohaammed nuufa ijjeefamuuti nuufa awwaalamu nuufa fannifamuuti biyya nuufa ba'uuti Jawaar Mohaammed nu akkas godha jedhanii nam fayyaales yakkama godhani nama fayyaales nama badii qabu godhani miidiyaa addunyaa gubbaatti feesbuukii gubbaatti vaatikaan gubbaatti karaa ministeera haajaa alaa Itoophiyaatiin chaanalii qaban hundaa itti fayyadamanii warri azeemaatiif abin karaa waajjira gedduu handargaachootiin seeriin achi keessa seentee kan azeemaatiif abin qophoofte mootummaa kanaaf jijjiirama kan maqaa balleessuuf halkanii guyyaa irratti hojjechaa jira. Har'a vaatikaan kiristaanii Itoophiyaa keessatti dhumatee jedhee ibsa ejjennoo baasee jira. Kiristaanaaf islaamiin namni dhumatu waluun qixxeedha. Garuu sagalee warra sadarkaa addunyaatti akkas dhagahamee jira jechuudha. Har'a jechuun Amaaraa gubbaatti duguuggaa sanyiittu dhaqqabee jedhamee odeeffamaa jira. Garuu kan irri dhumate lakkoofsi namaa irri guddaan persentiin 60 Oromoodha jechuudha. Warri duula akkasittu banaa jiran. Ammaan tanatti yoo Amaarii wal fixe jennee dhugaa jirru gabbaanee dubbanne Amaarii tokkummaan isaanii diigamaa. Maqaan saba guddaa Amaaraa ni xuraawaa. Qabsoon Amaaraa kan caalaa dadhabaa. Duula Jawaar Mohaammedii gubbaattu banne duula sani duula saba Oromoo gubbaattu banne ka Oromoon jechuun nama nyaata bulgu sabaaf sablammii fixee irri bannisani. Duula miidiyaa itti jirru, duula dippiloomaasii itti jirru, duula kijiba kanurra fashaleessa. Dubbiin maal ta'a? Jawaar Mohaammed irraa gara eenyu dhufa? Yakkama warra asaamminoo xiggee dhufa. Kanaafi warri kun nama Oromoo maqaa balleessuu fi Jawaar fa'aa maqaa balleessuu fi badii hamaa raawwachuu fi akka isaan keessa hin deebine dhugaa jirtu awwaalanii. Dhugaa waayelooti isaanii ka Dr. Ambaachoo Mokonni, ka Ayizees Waasee, ka Obbo Migbaaruu Kabbadee, ka Jeneraal Sa'aaree Mokonni, ka Jeneraal Gazaayii Abrahaa dhugaa isaanii awwaalanii maali irri ciisaa jira? Maal dhugaa warra gabba'uuni kijibaani duula warri Jawaar gubbaattu bane ni fashaleessa. Kijibaani duula warri OMN gubbaattu bane ni fashaleessa. Namni waan OMN waan Jawaar haasa'uu dhiisee waan eenyu haasa'uu deema?
waan badinaanno amaaratu dhaqqabee haasa'u deemaa jedhamanii waan jedhanii waan sodaatanii fi yeroo ammaa kana mootummaa Abiyyarki micciiranii dhugaan jirtu kaa jechuun mootummaan naannoo amaaraa qoratee irri dhaqqabe gargaarsa tekniikaa mootummaa federaalii waliin warratti waan kan qorate beekaa adda durummaan qormaati kagodhu warra dhoksanii irri taa'aa jiran. Kan ammoo ka goosise adeeppaadha. Kan ammoo adeeppaa keessa nama goosisin beektanii gadduu Andargaachoo goosise. Ministeera haajaa alaa Itoophiyaa nama goosisin beektanii waan kan ka goosise Dammaqee Mokonnin goosise. Waan kan ka goosisin beektanii Nugusuu Xilahuun dubbii himaa waajjira muummee Abiy Ahmed isattuu goosise. Yookaan walama filadhii jedhanii walama filadhii waan kan uummatattu qabadhii gadi hin bahin yookaan nuun hundinuu aangoo gadhiisna jedhanii sodaachisanii dhugaa jirtu akka uummanni Itoophiyaa hin beekne akka sabaaf sablammiin hin beekne akka uummanni Amaaraa hin beekne dhugaa jechuuni Dr. Ambaachoo Mokonnin, Dr. Obbo Izzee Zuwaasee, Obbo Migbaaruu Kabbadee, Obbo Brigaadar Jeneraal Sa'aaree Mokonnini fi Gazaayii Abarraa awwaalanii irri taa'aa jiran. Meddamarii warri waliin tadammaruu deemanii warri ADEPAN fi ODP waliin dammartu warri dhugaa waliin dubbachuu fi waliin dandeenye. Warri wal kijibaa deemu, warri wal sobaa deemu, warri dhugaayyuu wajjin haasofnu, warri kun akkamiin walitti ida'amaa? Warri kun akkamiin walitti ida'amaa? Dabalamaa? Warri wal balleessu yookaan ammoo warri wal sodaatu? Warri walirratti duulaa jiru. Akkamiin tahaa wanni kun? Wallaalaan kenna, gowwaan kenna. Kan akka jechuuni Abiy Ahmed mataan isaa Jawaar Mohaammed OMN gubbaatu duulaa jechuun. Ormi yakki warra akkas walii dhoosaa. Ormi badi gubbaatti akkas wajjin hojjataa. Wanjalanyaa yakkamaa wajjin akkamiin mootummaan hojjataa? Warri wanjalanyaa dhoosu yakka dhoosuun by the way mataan isaa dhugaa dhoosuun innuu mataan isaa yakkaadha. Mootummaan yakkamaa wajjin akkamiin walitti ida'ama? Har'allee taanaan akkas wal kijibaa waan ida'amuu odeessaa jiran waan walitti dabalamuu yookaan ammoo meddamarii oduu dharaa afuufaa jiran. Meddamariin kun kijibaa hin taatu. Meddamariin Oromoo yakkuu fi Oromoo maqaa balleessuu fi xureessuu fi dippiloomaasiin dhageettii Oromoon argatte busheessuu fi godhamu. Meddamariin hayyuu Oromoo Jawaar Mohaammed dhabamsiisuufa gubbaatti xiyyeeffatu. Meddamariin yakkama warra alagaa qulqulleessu. Meddamariin mootummaa Abiy harki micciirsise waan fedhu godhu kan dhugaa awwaalsisu hin taatu. ODP dhagaya, Oromoo dhagaya, miidiyaan Itoophiyaa har'u waan kan hin haasa'u tokkolleen. OBN waan kan hin haasa'u. OMNis seerii biyya sanii waan daangeessuu fi hamiidhaa jedhama wanni kun qabatamaa miti hin haasa'amu jechuudha. Kaan ammoo Amaari dhagaya qooda waan kan. Amaari yookaan bulchiinsi naannoo Amaaraa yakkama warraati akkan dhaabbata. Bulchiinsi naannoo Amaaraa yakkama warraati akkasin dhaabbata. Yakkama warraati akkasin quuqama. Wanjalanyaa warra akkasin bilis baas. Akkasin bir dhaabbata. Yakkama wanjalanyaaf. Mootummaan naannoo Oromiyaa har'i jechuun nama Oromoo kan dhugaa qaba birin dhaabbatu dhabamsiisuu fedha Jawaar Mohaammed. Kamaal galchuu dhabamsiisuu fi Abiy Ahmed halkanii guyyaa dhaadata. Abiy Ahmed halkanii guyyaa dhaadata Jawaar Mohaammed dhabamsiisuuf. Jawaar Mohaammed balleessuuf dhaadata. Sunii miti. Nama Oromoo kan dhugaa qaba. Nama Oromoo kan haqa qaba. Haqi isa namni dubbatuuf hin jiru. Abbaa qabeenyaa Oromoo, abbaa hoteelii ilillii, hoteelii takkicha faayif istaarii kan Oromoon Finfinnee keessaa qabu, obbo Gamshuu Bayyanaa abbaa kaampaanii
jarmaya yokan kampani wajaru gabikon kampani jedamu gamshu bayana construction construction gamshu bayana qabeñi isa billioni tokko tuqalama olif documentiler hoji isa nanno amara ke satu gubat qabeñi gamshu bayana qabeñi sa gubate kana motumma nanno amara hagamma wanta ka gamshu ranin dubbanne hagamma kampani isati wanta kin dubbanne gamshu media nanno amara wanka nin gabasne odp wanka nin dubbanne adebad wanka nin dubbanne motumma nanno oromia wanka nin dubbanne motumma federali wanka nin dubbanne qabeñi obbo gamshu bayyana abba qabeñya oromo tok oromo wanta ifmi da ka abba fedeyu hatawuti haqi jechun nam fedeyu kawma dargagge samara tifi dalaga umu kamisom nanno suni baballisa kara cirracha irra asfalti ummata gorum gubate motumma federali yero isan nanno namara yakkama warra ittisu fi dufani yakkama kan gabbastani jennan yakkama kan gabbastani jennan nu motumma keessa baana jedhani abiy ahmed sodaachisani blackmailidan sodaachisuudan doorsisuudan itti roorrisuudan ministara muummee biyya suni itti roorrisuun abbaa alangaa biyya suni biraanuu tsaggaa itti roorrisuun murtii warraan jijjiirsisan odiippiin onnee qabaate qabeenya yookaan ammoo horii abba qabeenya oromoo tokko investorii biyya suni tokko kadabaan gubatee manca'ee barbadaa'ee bade waan kana gaffide ittiin haasa'uu fi fedhii hin qabu jechuudha. ODP nagii isii kana jechuudha. ODP jechuun dhiirsa harreeti. Dhiirsi harree gaafa waraabessi yuusu jaartii waraabessi irraa hin buusu ta'uufiitii fi lubbuu na baasii baqata. ODP warri rabbii waan hin si'aatin aangoo harki buusee qophii tokko malee aangootti dhufanii warri farra oromoo miidhuuf jalqabaayyuu dhaabbate oromoo saamsisu ijjeessisu biyya baasu qabeenyi oromoo mancaasu gubbaattu dhaabbate harre looteriin ba'ee fi waraabessa looteriin bu'ee fi har'allee seenaa ofii baata jijjiiruu wallaalanii kagaraa malee kamaqaa yoom nu dhibee jedhanii warri garaa qabu mataa hin qabne warri badii gubbaattu bobba'ee jechuudha. Gabikoon yookaan ammoo kampaaniin gamshu bayyana akkasittu barbadaa'ee bade namni abbaa kanaa jedhee ittiin dubbatan jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa abbaa kana jedhee isin millan. Mootummaan naannoo Amaaraa abbaa kana jedhee isin mullan. Miidiyaan naannoo Amaaraa hagamma hin dubban. Miidiyaan Oromiyaa OBN hagamma hin dubban. Gaafa gamshu bayyana hoteelii isaa ilillii keessatti ibsa ejjannoo yookaan ammoo ibsa kennu OMN fi OBN qofattu dhaqe miidiyaan biitii sun qabdu. Silaa adoowwanni kun Oromiyaa keessattu ta'e lafattuu gubatee lafattuu garagalaa namni dubbatan jiru. Odoo Oromiyaa taate biyyattuu garagalaa. Odoo Oromoon qabeenyi nam tokko godhe ji'a tokko miti wagga tokko haasama lafattu gargaraa har'a nama dhibbaa olitti sila hidhaan hidhamee manidhaa keessi ciisaa. Har'a jechuun abaa'ottu waan kan balleesse tsere salaam hayli jedhame nama kum tokkotti maqaa sun hidhamaa jechuudha. Har'i qeerroo dhibbi tokkotti sila maqaa warraatiin hidhamaa jechuudha. Har'i sila nama Oromoo hedduutti ittiin badaa. Naannoo Amaaraa waan taatee fi yakkamaan tokko hidhamu dhiisii waan kan namni qindeessee karoorse hidhamu dhiisii miidiyaa gubbaattu hin gabaasamne jechuudha. Obbo Gamshu Bayyana yakki isaa ammoo maalidha? Yakki Obbo Gamshu Bayyana Oromoo tahuu qofaadha jechuudha. Oromoo tahee dureessa tahuu qofaadha jechuudha. Kalammaffaa horii waan qabaate. Oromoon biyya san keessatti akki dagaagu, akki badhaadhu, akki deebanu, akka horu, akka duroomu, akka sooramu hin fedhamu. Oromoon akka qolle ta'u, akki yoomu, akki daaru,
akki rakkatu ka warri barbaad ummati daaree hiyyoome jedhe waan nyaatu waan dhugu yaadaa malee bilisummaa hin yaadudha. Filosoofiin Itoophiyaan irratti hundooftu ummati beelawee rakkate dheebote waan liqimsa guyyaa guyyaa yaadaa malee bilisummaa hin yaadu mirgu fi hin gaafatu waan jedhamuuf Oromoo biyya san keessatti jeeksuu hiyyoomsuun karoora mootummaa Habashaati. ODP'nis ammallee maqaa tokkoo fi warraaqsa dinagdee jedhee halkanii guyyaa gurri nu jaamsee nu xiyyaa oolus qabaata Oromoo ka akka gamshuu bayyanaati waan tokko godhuu hin danda'u. Gamshuu bayyanaati waan tokko godhuu hin danda'u. Gamshuu bayyanaa sabboonaa Oromootidha. Ani waan ajaa'ibu tokko isinitti himaa. Qabeenyi obbo Gamshuu Bayyanaa kan gubatee jennaan warra ODP ka beeku warra odeeffannoo naa kennu maqaa isaanii saaxiluu hin barbaadu. Paartineroota odeeffannoo naa kennani warraaqni tokko sabboonummaan Oromoo itti dhagamadha hin yaadu. Gamshuu Bayyanaa maal ta'ee jedhee gaafadhee an jennaan qabeenyi isaa kan gubate kan nama hin dubbanne jennaan namichi beeyta he is a business genius. Nama mataa qabu sooressa Oromooti garuu ilaalcha abaawoo ilaalcha shanee qabaa naan jedhama. Hay! Nami ilaalcha waan fedhe qabaachuu hin danda'u qabeenyi isaa gubachuu fi ilaalcha abaawoo qabaachuu maaltu walitti fide? Gamshuu Bayyanaa ilaalcha abaawoo qaba. Inni nama qabeenyo qabu jiinesiidha. Nama jabaadha. Garuu DNA'n isaa sabboonummaa Oromoo gubbaatti hundoofte. Abaawoo jechuun sabboonummaa Oromoo jechuudha. Sabboontotaaf sabboonummaan Oromoo warra biyyiin balleessuu barbaadu warra biraati miti. Akkasittuu yakkii kunin waan ani rifadhi namni sun akkas naan jennaan abaawoo ta'uu fi waan kan ta'u maantu walitti fidee? Hay! Nama Oromoo takkiin jechuun jijjiirama kanallee keessatti jechuun waan gaarii gaarii hedduu godhe ka Oromoo jechuun empower godhe jechuun ka Oromoo maqaa mul'ise takkicha. Yoo inni Oromoo waan ta'eef irratti duulamee qabeenyi isaa barbaadamu manca'u hin dubbattaniifi jedhee. Jechuun jajjabduudha beeyta rakkoon naan jedhe. An achiin booda waan Gamshuu Bayyanaa qorachuu jalqabe. Gamshuu Bayyanaa sabboonaa Oromootidha. Gamshuu Bayyanaa yakkii isaa nama Oromoo abbaa qabeenyaa waan ta'eef ilaalcha abaawoo deeggaraa jedhamee waan shakkameef Gamshuu Bayyanaa waan isaa kan hin beekne nama Horroo Guduruu Wallaggaa waan ta'eef Horroo Guduruu ammoo abaawoodha jedhamee waan shakkameef ilaalcha shanee qabaa jedhame Horroo Guduruudha, Wallaggaadha, kanaafuu shaneedha, qabeenyi isaa barbaadaa'udha yakkiisa. Laala Oromoo. Gamshuu Bayyanaa Wallaggaadha. Wallaggaa keessaa Horroodha. Horroo warra abaawoo shanee qabatee ittiin deemu kanaafuu qabeenyi isaa barbaadaa'u waan jedhudha. Gamshuu Bayyanaa akkaataan inni itti duulame akkaataa kanaan jechuudha. Oromoo waan ta'eef inni kunin qabeenyi isa haaman cawutii barbaadaa'utiidha. Nama Wallaggaa waan ta'eef nama Oromoo waan ta'eef Gamshuu Bayyanaa kunin abbaan qabeenyaa Oromoo qabeenyi isa akkanatti hubatee jechuudha. Abbaan qabeenya Oromoo kunin qabeenyi isa akkasitti manca'e jechuudha. Abbaan qabeenya Amaaraa kunin Oromoo kunin akkasitti horiin isa manca'e jechuudha. Kan ammoo kan odeeffannoo kana warruma ODP kan odeeffannoo naa kennutti namni kun beeyta ilaalcha abaawoo qaba naan jedhan. An kan caalammoo waan Gamshuu Bayyanaa qorachuuf yaalee jira. Waan ODP'n ilkaan itti cidhinatteef. Gaafa abaawoon araaraaf Asmaraa gubbaa biyyattu galee, gaafa abaawoon Asmaraa irraa Finfinneettu galee, suniin duratti obbo Lamma Magarsaa Asmaraa dhaqee ittiin mari'atee ture biyyattuu galaa gaafa galtanii bakka teessuma hoteela isinii qopheessina, makiinaa isinii qopheessina tiraanispoorteeshinii yookaan geejjiba yookaan ammoo waan isan barbaadan hundaayyuu isinii goonaa jedhame akkasiinii akkinni biyyattuu iyyuu galu barbaadame jechuudha. Gaafinni biyyattuu galu ammoo makiinaan baanaan illee hin jiru. Makiinaan baanaan hin qophoofne, hoteeliin baanaan hin qophoofne wanni tokkin isaaf hin dhiyaanne jechuudha. Gaaf inni galu waan takkisaa hin dhiyaanne jechuudha.
wanta kisa indian yerokana warri oromo biya san kesa jiru warri oromo nanno san kesa jiru warri oromo finfinne jiru gamshun fati tayani warri abao kagala ni daud ibsa fati sila namni akisa egumsi barbada khara gubba himbulu warra abao jila olano isani kafinfinne galinam kuda shaniti fi bakisan qubatan hoteli sakes qubsisan kasire irra kafalani wan egumsa warra diyesani gejiba diyesani abbotin qabenya oromo gamshu bayyana fa wajjintate opidion kanaf ilkani tichinin natijechun kanaf halo isa futejechun opidio jechun kana adepa durdabate qabenya oromo kaman caifi nam oromo kamida mefdubachun dandet wan raga babsu kana jechuni warni gamshu bayyana halo isani tikabatani karren dubanne garu makatokko warrax dinagde tujirra jadan isan ammo aktivistoni oromo kas gubajirtan gamshu bayyanatif sagaletaya gamshu bayyanatif quqama oromo kagabdani namakana birdabachun ibsanif ilal tuan fedaqabatu shane hatau sheitan hatauti adepa odp wan fedatauti nami oromo tokkin yo dabani horin isa manchai uga dubachu qam manam gurage intan manam silte intan manam somali intan afar intan ka amara ka tigre qabeñi oromia kes jir oromia ala jiru kadaba manchau namun dafinu uga dabachu qam na jechu oromon gamshu bayyana dabachu qam naf uga isa lallabu qam na odipina ruwan tok dubacha finjiru wan kana gabasa qindayero bira qabanne tidebina by the way gamshu bayyana gafit dulajran harramit kanandura namajachun bankina no amara hunde sumbekamo amara bank banki oji gamta amara nama aktivisti amara kajachuni masara biyale sawarra lugusu tilahunfa geddu andargacho fa ojin hojjatu ka odefanno adepa yero hunda qabate jechuni aktivistot amara kara luccesu kara qabsisu ka warri akki jawar tahufi barbadamu nam tokko tujra doktor letena ijigu wale nam jadam betani doktor letena ijigu wale kunini nam amaratil letena ijigu wale kunini oge sadinagdetil maqani saka isanitin betani miki amaratil miki amara geddu andargacho wajinojat miki amara nugusit laho wajinojat miki amara amir aman wajinojat ministera fayya miki amara demele wajinojat kristan tadele demele tadele demele tadele ammo jechun warra doktor amir aman hagos namicha tigre nanno amara san ata tigre da yokan sirati dulla jalani blackmail godani wan hedur argatan wanni amir aman warri adepa gode warri amir aman warri jechuni warri abini gode wan hedu tujra yero bra hasofna achi kesa senani warri kunini jechun odefanno qindawa motuma abiji gabbasuni karamiki amara kanan liki gotsan gadizan miki namara kuna mona ma oromo gubbat dula gudda godu jechun aktivisti amara bekaman okay miki amara kunin namni maqan isa kaduga doktor letena ejigu wale hundesa banki amara kesa nam tokikata he motori warraksa nanno amara kata he kunini gafa motumman abiyi wallagati gujit dula banu wanini barrese tujir maqa abawo dabamsisu dula shade gubbat motumman abiyi bane gurbani wajira mumme ministera raude fanno argatu e janno motumman nanno amara ti fe janno adepa warre secretariati motumma federali ke jiru calakisu miki amara kun miki amara kun wanni jede isina jai doktor letena ijigu wale kun letena ijigu wale kun wanni jedu sana jai malakin jerin beitani gafsan malif wallagan daqama malif gujiti duli dulama yo barbaachita yabao balle sufi
mata irra tarkambi fudatamu qaba bob ijjezun mata irra mata kana caccara site cafaqte ijjezuda kanaf wannin wallagga demnu finjiru guji boran demnu finjiru motumman tayara ajaje ilili hoteli bombi danda udaje to bam ilili hotel karoriza malif jechu war abao war shane activistot oromo biyagala nikana hundi zanu jechun ilili jirani bombi tokirre buse motumma warin balle sineje nam akasi kanatuyu adepa kesjira abini kesjira namagos kana kanatu by the way gurbami ki amara kun namakki male doctor ambacho mokorini tu diatu nama abinu ndesu ke salle gahe gudda tabatu yero amman kana corner ta hijra enni amara properly lemd qimantida ammo jechun ilalcha amarumma qalaqisu namakki male bekamu warigaru digisa dahani atechuni nuni lalto jarani corner ta hijra namni kunini jibbin sawari oromo qabalala wan gamshu bayyana gubbatu taikana motumman nanno amara adepan abin isantu gurmese abadan warrambu warratu gurmese abadan warrambu akuf bek of beka akkimal of beka dul warriwan kan gubbago dabai namni abin tokki gabbahe dargaggeesti wachi keesat kaffalti gahayin arganne maala godhuuti gubbu male jedhe gabbahe dubbat gubbamuun sirriidha waan kana adeeppa waan kana aabin waan kana izeema abiyyin ittiin walitti baqu deemu odeeppan warsunitti godhu by the way aabin izeema warri paartii amaaraa paartii shani walitti baqu deemu paartii shanaa walitti baqu deemu adeeppa wajjiin taa'imaan ODP tu dabalamu deem. Look at this. Ken namo jawar nyachu fed. Ken kamal galchu galafachu fed. Ken bakala garba nyachu fed. Ken hayu tu fafjala nyachu fed. Waan tak jachun kandub badub. Warri walit idame. Baizwe warri ammantana walit amarri wan idame. Fi yo wanni jachun ijjechani Dr. Ambacho Mokonin. Obbo Izezwaze. Obbo Migbaru kabadeti fi General Sare Mokonin. Fi gazaia abarraga bekame. Bekame ugan jirtu matatu bahe. Tokkumma amara kajarra ni kan digu deemada amara ganda walitti buusan nanno walitti buusan jawar muhammad mo'ata godad duula jawar gubbarra banirra duula gara jechuni jijjira kallatti nu rajjira duula ormumma fi islam gubbatti banne kallatti jijjira da kajelu warre ka tijiran kana wanni kuna ki gadin banne ka goda majiruf media warra hundu tijir isate doksa dubbikan duga fin dabbanne ethio 316 doksa dubbikan duga fin dabbanne wanni kun godame jennan tokkumma warra digaman kenna mojechuni wal digu jira partin kenin wal ballesu jira wanta kijechuni kam ha samajru kay orepa kanjere daqiqa lam kay satu fita abiyiratin dulina dilia duli abasha duli alaga duli jinni duli shaytana abiy gubba jira abiyiratin dulani afan fajjesani abiy jawara fa wal miliksani abiy lamma fa wal miliksani abiy shaytana fa wal muran mursisani duula kanirratti nirmaatina duula akkasittu jira minaamin maqeennu manxerayyo manxesu halkanii guyyaa duulattu jira kijjiba duuli tokkin jiru duuli akkanisanitti mee yoo abiyyi gubbaat alagaan duule oromoon nu bir dhaabbatee dhani duula warri goosisudha abiyyi waan ammaan tana kanu irratti kaaneef kana miidhaa ammaan kana ka siyaasaa ka abiyyi gubbaat dhaqqabde ka ummati ambo gabbahe hirir itti bahe down abiyyittin jedhe amaari hingoon isattu uf godhe ijjecha jawaar isaanumattu karoorse isaanumatti raawwachisu gubbaa dubbin harkabaate male waa warri itti amanee godhe abiyyi jechuuni habashaa miti kawo godhe ilaalchisa ka eekera boolla baasanii moosisu sun abiyyi isumattiyyuu miila uf rukute abiyyi injifannoon dhufe nobeli badas addunya argate addunyanis beite odo hinse atinu bakkikun argate hardi jechun abiy enyu nayada chisin betane felictitis namjeram tok nayada chis fil felictitis namakkimale bekamat
سينا غريكي كيسات ورانا تروجان غباتو دير مانيسلا وران تروي غباتا مور ماتشو ديم غوتي غريكي كوني ورانا مواتي وهندا غوري اكيمالي داداتي كيجيبي بوم راتي مالك تايم بيتاني إني جيت شو نمت إياه اللولو نمورانا اللولو وراني سجيسن جرو أكما أكيلي تدا أكيلي غريكي سنين بيتاني أكيلين غافا هاتي سجيت شون أكيلين مودا مدتو كنميف موتي ورانا كغريكي واقا ورانا كغريكي غبارا لغا جيت شون دوا إسر راول تاكيسا تشوبام هاتي سجيكيسا تديمي تشوبي أكيلين هندو جرام أكلين ندوه ما جرى ميلك أبدأ بشان كيس بوست، شوبت، بشان إذا جتчуني ميل إنتوكن هاتي أكن كبتة ميل سلامان بشان كيس شوبت ميل سندقت، بشان كيس أباس، أكلين كمان وران هندان ندول، نما موات، نما فيتا، نينجفتا، نينجفتا، نينجفتا ما، ركوني سكروا ما ماليد، غافتو كتشتين سبيكم، غاف هاتي بشان دوا الرئيس ولتو بشان لبوس عن كيس أتيس شوبت ميلك أبتة جتчуني. ميلك أبتة دعت تيجي تشوف ميل سنين تومني أشرو كوت هذا جلاب ديني إيشا كروري سار قتة جنان أشرو كوت أكلي مالته نيجيفام أكلي زهيلة تشون دت نبينسكان ككاتم بينة تشون بيكا كيتو سيتاي سيتات إلاو يوكان نما أورما كاتو جلاب تغورت أكلي زهيلة تشون دت نبينسي أبي يتوكني نفط إنيا دوف مارس إكرا فارس أيديولوجي نفط إنيا كبتة ورم كانت تبول لكوتا his Achilles heel himself ideology نبتتيل his Achilles heel is himself أبي his failure his undoing is his own product he is undoing himself he is undoing himself اسمه تو في كوتا بول جلو لمساجر كان أفو أبشاني أفو ولن فجستي أبشاني كسنو قوتي أبي قبات دولة أبي شيطان أبي يمنتر أيو أبي يمك إنسا ما كيجي باركو ننجروا أبي يفرط دول سجرا جوار محمد اسمتو فريتو كي كمال قلتو اسمتو فريت بوي سبون ما أورمو اسمتو فريت بوي أبسو أورمو اسمتو يوفا إيريت دولو جر وان كيجي با إيسا هاي يو يجني سومني إرد دبا إرد دبا هاي يومي كيجي بنا هاي يومي أوبيانين كيجي با دوبا دبيلا أبيج أكيليز هيل هنك إني إسارة كونسا قدان نفت إني أغرى جلا قررة تكن فلاكتيتيز أكما أكيلي كان جبار إني سبات أفا مدى واقع ورانا غريكي قبا أرغت تيان نم حليلة تيين دم تيي إسام موچون حتى يوكا نمو سمي هما قبت نمي نتدربات نجيس هما تشاهي كجيبا انكوفي اوف واللال اكما بيجينا من انجفنون انجفنو هجي مالي ارغات كان انكوفي ما تشاهو جزجر فرد سر رقاف بقو ميلا دورتو داباتي ومانا نجيسو وانهم دايو اموات دي جري واي يادو فمال فرد رقاف بقو ميلا فكيواتي جنفون ورانيسا يوكان امو جنفون تييسا ميلسا ورانت اكلين وفينو في جيس فلاكتيتس وفينو في جيس وفينو في غلافت أكى ملك جبنا ملنا مهنجرو جدة أكى ملوف عادته ونينا إجيسا هنجرو ونينا موات هنجرو جدة غيّاد وما غبّات مان أوفين أوف مدرسة مدد إجيسا رواني فيها هنجرو مدان سوني بوكوفته مدان سوني غيّا غيّان هم ماشا غيّا غيّان كور مدايا غريندايا مدان إسأس غلافات إيه مرك إزاي؟ مدان سون فايود الدّ، مدان جتّون أبي يفرّد كمساجرو، أكاسس غلافاتو رندمين. إيه مرك إزاي نو مدان كونين؟ غيّا غيّا نم ماشلو تفارون نفط إنيا كونين، إيه سغلافاتو ديم. ورن نفط إنيا كأني باباتو غوره، روجا أوّل نيجور كونين، غيّا غيّا نم ماشا، جباشا، إيه سغلافاتو ديم. أبي is undoing himself. نمي إس غلافات دولا بشا مالي مالي إلما باقة دابر دابنا أتبر دابتة جنان يو إني كاوف ميلو تاتي يو إني كاوف جيسو تاتي ونيات قوتن جل He is undoing himself
Talati abiyyi guddaa eenyudha? Abiyyi mataa isaati. Yaa abiyyi talaati number one maannoo abiyyi raasuno. Diinni abiyyi abiyyiidha. Diinni abiyyi ilaalcha abiyyi nafxanyaa faarsudha. Diinni abiyyi ilaalcha abiyyi nafxanyaa sossobachuu shalachuudha. Diinni abiyyi guddaammaan ilaalcha durii kan nafxanyaa sanirratti ijaarame eekara akka miniliik boolla baasu diinni abiyyi guddaan warra angoottis fiqeerroo Oromoo qabachuu wallaaludha. Diinni abiyyi guddaan uummata Oromoo qabachuu wallaaludha. Oromoo diddiigu amantiin naannoon diddiigudha. Diinni abiyyi guddaan maalidha? Potenshaalii jabeenni isaa beekuu dhabuu fi akkasumas alaagaa dhufu marsuudha. Diinan abiyyi guddaan maal na jawaar kamaal galchuu miti? Baqqalaa Garbaa miti? Inni warra dhabamsiisuuf yaada. Angoo fi naan falmatan jedhee waan yaaduuf abiyyi. He is very short sighted. Diini isaa eenyudha? Biraanuu Naggaatidha. Diini isa silaa otoo beekee eenyudha? Eenyudha otoo inni beekee? Daani'eel Kibret. Diini isa silaa otoo inni beekee eenyudha? Badduluu Waaq jiraatidha. Diini isa kan inni beeksisaa jiru Masfiin Walda Maariyaam warra inni itti nuuf marsisanidha. Diini isa eessa jiran? Oromiyaa keessa jiran, Adeeppaa keessa jiran. Diini isa eessa jira? Tigraay illee miti. Tigraay aangoo deebi'u barbaadu malee agarsiisu fa'aa potenshaalii ammas dhabamsiisuu hin qabdu. Adeeppaa inni itti walitti baqu deemudha. Namni jechuun yoo aangoo qofaa yaade waan kana akka fedhu godhee walitti baqsee ammaaf ittiin deema aangoo qabaddaa jedhu? Noo fedhii Oromoo baay'ee miidhu jira. Diinni Oromoo illee, diinni Abiyyi illee kan ammaan kana Abiyyi malee nan biraati miti. Hora bula waan dhageeffataniif guddoo galatooma nagaatti guyyaa bira walitti deemina. Waan gamshuu bayyanaa kana. Walirraa fuudha facaasa balaa Adeeppaan itti jirtu kana akki gaarii saaxilaa hunda daawwachaa jirtan.